waraanaa itti tummaanii nama waan kana beenne jira maaf harmatti namni walitti gabba'ee jalqabuma nagaati. Ani Abdullahi Haji Gonjo Beeraan jedhani. Ani jaarsa durtaa Booranaa. Kabeta Isiolo County. Usichufa Isiolo Gijirchufa durtaa waraanaa. Akkana duuba Isiolo gadhufe. Jaarsa Booranaati. Maaf harmatti. Wali waan gadhufneef guyyaa kan haflata nama walitti gadhuftan nutti walitti gadname yaame. Wali nu walitti gadname yaamne fi walama. Wanti karaa fiixee walitti gannam dhufne namni dhufuu wal barata. Jaalalti garsiisee namni walitti gadhufee namni takkoomtitti agar tokkummaa barbaadu jiru. Anaaf si fuul wal barachuu hin dandeenye hojja walitti gadi hin dhufin. Ammaan tana immoo jechi kiyya dhageette alleen ka kiyya dhagaye namni dhibiillee dhageenne gammachuu walirra qaba. Walitti gad dhufne waliin gammannee waliin babashannee harkaan karmaanii kan waliin jennee jechuutti hagi gumiin teena walitti gad dhufsuu nu gammachuu akka suffeen akka kan ijoolleen barattee boriilee waliin taphatanidha. Walitti dhufanii wal barachaa callaalleen waan akka walii damaana qaba. Lammeessoo beesse fee mucaan gosa mucaan kun beesse dhufee tuni hojiin isii hojjetaniini hojii jaarooleen sana hojjetan. Jaarooleen hojii guddoo qabdi. Jaarooleen hojii guddoo jaaroleen gostan gosti dhibii wal dhabde isiitti dula mangassee. Yoo gostatti wal dhabde illee namni wal dhabu kan laalee hobbaasu illee jaarootan. Namni gadi jaltaa illee chaayii dhufe. Yoo gosti dhibiin waraanii gad dhufe illee gaafa deengadda Kibaki fi Raila wal dhabde barcumarraa wal dhabde. Yoo sila Kofi Annan isbijaalore isasu waliin gadi dhufin Kenyaan dhiigu jala yoo Kenyaan lafin jirtu. Dhageette jaarsi keenya akkas badilu jaarsi akka walti gannam hojii jaarsi nagaan deemne jechuudha. Fuula nageen dhabii jiru nuti dhagee nagamaan kan. Boorani kun bal'aa gosa hedduu keessa qubata gabra keessa qubata gosa lakkaanii dhumne keessa qubata. Boorani kun ammallee ka keenya kan callaa osoo ta'an Itoophiyaa illee jira. Boorani Itoophiyaa jira abbootiin gadaa kun keessa kan nagaa lallaban. Karaa nagaa lallabuuf deemtan kanatti wanni isin mudate jira wanni dhiba isinii ta'u jira isinii nagaa an deemu kana gardi beetti isin fudhata namni isin amana oo sirkaalee isin sappoota. Dhibiin jira dhibii malee illee ni jira. Duuba waraanii kun qarallee wanni namni faayidaa qabuuf hin jiru. Dhib kan cufamu namni deemu war siyaasati. Yoo sirna namni jaarsifatee jaarsi caqasee dubbi jaarsi jedhuun caqase waraanii lafa hin jiru ana yaa'u bahe. Nama dubbi jaarsan dhageenya. Namni sooma qabuun beekisa sunini afaan firinyii kan dubbata waan namni firoo beekumsee dhageetta duuba maarifa illee guddoon qabu. Abbootii akka teessanii nagaan deemtu tana Oromoo Itoophiyaa keessatti amma nagaa uumaan deemte abbootiin waraanii sirkaala waraanii mootummaa biisanii ajjeesedha. Nagaan deemte nagaa lallabdu. Agarta. Yoo sila jaarsan lakkisa sirkaalii hin badu. Jaarsan lakkisa jaarsi mal qaba jaarsi arga dhageetti qaba jaarsi waan durii biri dabra qaba jaarsi waan dhaga qaba dhageetti duuba tanaafuyyuu duuba waraanii waraan duuba nuyin addan deemin dhowarraa hojja nurraa didanii illee unuma dhowarru hin lakkimu isaanii irra hin jiru. Abi warri solo gabra Boorana gargaarte tokkummaa jiraatanii wal fedhan wal jaalatan gargaarte. Tamar sabeeti ammoo wal balleessita wal jirsi tokkummaa solo maaf marsabeeti. Wanni si marsabeeti hin jirreef war siyaasata akkasutu jira. Namaatti waraan kanaani kura fedhata. Warri siyaasaa gostan dabsadee lafi dhiiga jirurra fudhadhee duum isanii kenne laftan isanii kennaa jedhe. Hojjata dhageettuu ilaalate. Dhageette namni siyaasaa arma dhaqee sabkaawuntii achiin midhaasee labsutee san jedhee seeri diigee akka waan qajuuf midhaasee maani kan akkuma sirkaal keessa irra hin jiru. Amma gochitii inni taa'ee jiru obboleeyyan isaati warqalee warri nyaate waliin warraa guyyaa warraa dubrii war nabi beekta jiiraanii kan durii beekta shumbii walirra fudhatu. Agarta dhaamsi kiyyin namni waraan kanaaf gaawwate waraanni nu balleessa waraanni faayidaan nu qabu qasaara malee faayidaan qabu lafti duraatti hin deemin kan agartuutti laf waraan qabu lafti Soomalii ilaalan guyyaa kan lafti Soomaaliyaan guyyaa kan laftaa jira armaan duraatti sila hagarii jirti sila laf haba dhugsuu qabdu dhageettee Itoophiyaa laf nagaa qabdu dansaa midhaaddu jirtu am guyyaa kan waraanee agarsiise waraanni kun waan guddoo cabsee eegee nam deebisa akkanaafuyyuu waraani dasani warano jofura lakisandasa. Leaders wengine wanajifanya ama wanatafuta kura
kufanya fitina kati ya communities mbili ama tatu ndio wakuwe popular wachaguliwe. Mimi nilikuwa nimekataa hiyo kwa baraza nikiwa Garissa, nilikuwa na party leader wangu Gideon Moi na ndio NCIC wakanipatia hiyo fame ya kuwa mtu wa amani. Kwa hivyo amani ni kitu mzuri sana kama sisi wa Kenya. Hakuna tofauti ya Borana na Msomali, hakuna tofauti ya Borana na Mjaluo, hakuna tofauti ya Borana na Mkukuyu. Sisi kama wa Kenya tunataka tukae kwa amani na uchaguzi inakuja leo, kesho inaenda. Na sisi kama Waislamu tunasema uchaguzi mwenye kutoa ni Mungu. Kama Mungu amesema ni wewe, hakuna mtu anaweza kuzuia, utapata. Aye. Borana naitini guya jaba guya borani wal taga dufe adarras isarra gammade wal taga dufe wal barate wal ingammatu guya khana wanin wal tudumne walam gammachu wal tudum kalam mesis jarolete ta council of elder ta beta mamulu gosar ka qabt ta amanta na wan adatif wan beta fin borana ka siyasa lenke jur kaysina amanta na ka qabt warkan karkarudu warkana hori wal bumne fi ak wari hori orate wari siyasa len dandaye hori fan warra ufit gatin kam ka wari beta irqab ka mura warra wairo tam barbana gosti akan wat gadufte gosti arule ten har ka qat wal gargar sajarule fi dewan ada fakat tiga bani tau kana alati dibi community gitu jur dibi boran government wana ko lul ganda lul jiddu kan jiru formati guya kana kan fundanda akamale du fundanda guya kayo tagart fakena ada wajia county kesoma constituency wajia isti hagigan toko warkenani wala hadu jirani marabisani ra wal abu jirani harairi ra wal abu jirani aryo tilaltu viongozi ardasuni ka mujumbe kainan kejir ka mujumbe kolosh kejir ka jarole warati wasomi waraj walinjiran asgar duft wa waridu batia daget borana af dogodin takait unda takait kutoka Ethiopia taksun wani bales fitinati dunu seneje nam waltu nuna ko jiraje nam waltu nuna sulle idute na abare bamne nulle wal qabanne adara wal qabanne kiongozi ra wal qabannaje wani warri arga dufe jarolete na har qabuf akna gan gudatu aknu gostana wal hadilakim aknu wal kayan akasijen akna miken debenu randon na naiti tukara da kumbe wa borana challani ki argostu fajir arraja tlalte ak fakena wajumboti arda kanale yarufte ak mama county Nairobi armjirti wajumboti Garissa armjirti kosetu gaduf oromo armge jirtu jira ta orma waratana river yes oromo dibi jira gartega Ethiopia ga bakata tarmge suatu jira kuya kana kan oromo tu sila wajufte oromo tan challam ta Ethiopia jira ta jiga bakate jira itti oromo armge jirtu di Ethiopia jirtu leni takka afan takka tu bata jada takka kabani oromo Ethiopia di oromo Kenya ta bolti fitufi dam siat ka jira kana mi kunto ko ada ni sani tak ban sani tak itti sani tak or kana wana tidam tu amalle kasmite barte lol marsabe jidde wujur ka ko sagabrafi e borana kittu jurle mantu samfite malle fulmati sama jette wangara wani anini war arta hanke ko batuf arta kenchuf ke ko batu wani anda mufkara agnu wal kaban tokkitin jaben tokkuman jaben nami oje ni wal kabate wanjuf hama fura do wudanta nami oje ni wal kabate wani samal argat nami oga garbaye wani samalla wani anda mufi hawal kaban hawal kub kaban ha oje waliam walto wan kayo diba wal birejinu yonu walinjirre hamale nudeit
kanu yaada manu qabuleni yo nu tokko jirra argu yaada kutoka hunta bakka Itoophiyaa bakka Kenya katana river ka county sadinu qam nu fakkeenya nami horii qeenca ka hakkeena bal'in qabin jiru ko sabab nami afaan kan dubbatu nu county sadi qam kana river qam marsabet qam isiolo qam ammoo marroon harka waliin qabne county sun cufaayu akkum tokko jirti wanni an jedhama hawal qabaannuti waliin jabaanuti hawal jaalannu Atakka dubartoota ta'anii women representative yookaan mooyi bakka buutuu dubartoota dubartiin akka keetiitu Oromoo nama afaan kan dubbatu fi Itoophiyaa keessaa garmatti illee nami kiitii gubbaa jiru nami agartee tokkummaan nama yaamuu jiru xiqqoo laakiin nami masoomoo qabu nami waa soomillee num jira dubara akka keetii takkiitii gubbaa jirtu maal dhaamta. Wanni andaamu wanni karaa nami danda'ee guddoo walta nam qabnamuwwa maan jennaan uwwii dhibcuuf hin beeku dhallee beenna dhibilmaanii beenna dhibu gara warra beenna dhibu dhiirsa beenna duuma waan an jedhuuni warra jechuun haadha warra yoo atiin kiyongosi taata haadha warra hoji atiin intala ol guddatu taatu ati si fuudhanii haadha warra waan an jechuun aada teena jabeessu dubartii teenalleen ha fuudhanii dhiirti teenalleen ha dubarteen fuutu akkanaan bal'annee akkanaan mul'anne. Nami guddoo si argee guyyaa onona ati viidiyoo tokko katintaan ariibaatti dubbattee guddoo irraa gammadanii sun sooshaal miidiyaa deemee gara Itoophiyaa sana Oromoon gara Itoophiyaa jirtullee nama afaan kan dubbatu nam keenna keessaa qabna turi Oromooni ajalee waariyoo callaa beekaa ta'ee maayidhanii guyyaa deengaddaa kan viidiyoon katintaan ariibaatti dubbinatti hojjete fulaachuuf geette nama cufaa si jaalate uummata akkas si jaalatu uummata Itoophiyaa akka Oromoo afaan kan keenna yookaan amaan dhaama. Anillee akkasuma Oromoo afaan nam keenka Oromoo akkasuma jaaladha. Impeta nami cuuf hin beeka anini injechuun irraan ceeru gostiyyaa fi betta uumam kiyya irraan ceeru an Oromoo an Booran anin kiyongosi gostana duddaaba gostana ditu qaba miidha gostana ditu qaba miidha Oromoo ditu qaba nami Oromoo ilama laal Oromoo ilama laal ilhamtu yana laal nami Oromoo tuffate ana tuffate akkanaafuyyuu anini fula deemuutti identity sunin dem ulfaadha isanillee ibsun challaan hin qabnu ibsun nami horii qeenca cuuf hin qabu ko sababu waan vetting edhanii jira vetting tanaatti kaadii ijoollee teennaa beenta cinqa dubbisuun aadaa bungeellee keessa yadhumne duumu waan an kadhadhu nullee guddoo faan deemu jira akka ijoolleen teen kibaandee argatte war kibaandee argat ka kuraan jiraatini tafadali kuraan haqqitatteeti kura callaanii dandeettee biyongosi dasaa baafachuu dandeetta kura jedhadha jedhaan yoo kura jedhatan kuraallee ammaan tan nami karaa hedduuni oduu argachuu danda'a karaa reediyoo kanaan hin argatan karaa TV kanaan hin argatan karaa beekta sooshaal miidiyaa kanaallee hin argatani nami haa baratee kiyongozi namaa fuut hajaarratu jedhe. Thank you, Galatoma.